Shana ida dabde. Masara eessa goote amma natti. Masara eessa goote mi dafi. Masara gaaraan seente eessa goote. Sinna qabu didde amma. Itti tokko naa kenna yoo gandi kun waan tokko keessa jira jedhan itti tokko naa bahu. Amma himta moo hin himtu? Fuullee turte masara fudhatteetti. Waan tokko hin qabu. Masara gaaraan seente eessa goote. Hin himtu? Ani waan tokko hin qabaadhe. Eessa turteetti kun? Amma bulee horaadha. Ulara. Manni kun bulee achi diigan kiyya gara jaarolii dhufe mana kiyya diigamu malatti jirti. Abbaan mana diigameedha aadaa. Sabni abbaan tala deemni. Abbaan tala tiiti miti. Intala diimti. Haati manaa kee bulee horaan jirtu. Maaraam hin jirtu. Mucaashee diigatee qabne. Shane maqaan kee eenyuuti? Guyyee ala kee. Guyyee. Moo si barbaadaa turte ni bulee. Guyyee lafti tun guyyaadha amma ija qabnaa si barbaadaa turre koo bar. Si manni kee mulaa dhumaa sanii gadi. Ma gooda. Manni kee diigame sanii. Guyyeedha namana. Oromoodha. Oromoo miti. Oromoo maa nyaatare. Taa'ite dhiisi rukutuni. Si rukutu? Abboo bulee Kilaayi sanii bidda mun bidda. maani. Kilaayi. Meeshaa gaaraan sanii. Itti naqi taqa itti naqi. Bidda mun bidda. Itti naqi. Yoo diddinas asirra lafarra si gongashee si kakka. Ala xiyyitti itti naqi kana. Shane in dandeessaa kai. Kai na qabadhu shane. Hin kaata kai na qabadhu shane. Gaaratti fiigan. Gaarattu fiigaa turtan. Kai rakkoon qabu hin kaata kai. Hin kana qabadhu kai. Opa. Aizo shane jajjaboo kufin. Waa laal takka lafa godhi. Laal. Amma uleedhaami. Ulee miti. Kun olaal masaraa achi taasisan gartaami. Gurra sinaga nagadhiisi dhaabbadhuuf danda'e. Dhaab haadha teetiimi. Shani haadha keetii himi. Asin nu burjaajeessaa tureeti asii kun shani haadha. Warri baay'ee dhufe. Warri beejee fiigaan haadha shani. Gadi keessa kana.